Itti qoradhee istirii kee araadaa jedhan. Biyyumattuu. Eenyuun qoratte? Kennedy gaafadhe dawwalee biyya. Chiikii Kennedy turte yaanati. Ara astaghfirullah alazim. Asli shame, big shame wallah. Fira bara ante fooni. Wallahi Anaafati abbaan moo? isaa la abbaan isaatii fi abbaan kiyyaa yani firooma qabna warra Kennedy. Saafii barsiisaa. Okay, fira barsiisaa. Ayi. Firooma qabna. Sitti turee egaa wal argine. Maali azaana godhe ummanni obboleettii aslii, obboleettii aslii, obboleettii aslii gasdii banadhu, mana banadhu. Ee obboleettii aslii jedhaan anillee kaa. Hay. Jijjiiramni hin jiru egaa wal argine as. Abaamu firqii kuma rabbaa isaatti. Jijjiiramni maali? Uummanni hin amanne ree akka namatti fira taate. Maali kunoo eenyu maqaan isaa micaa jimmaa sunillee fuudhee poosti na godhe garumaa garan feesbuukii kun guutuu. Feemasii taate bara anchi miidiyaa maxxanfatte. Bakka feemesii roobee ta'uu dha miiree kunu. Kaarruu intala kaarruu takka doktor Astii. Adarii koo how are you? Habibti welcome yeree konjo kasiin jedhu. Erga gaafa wal barannee akkasitti suuraan kee miidiyaa maxxanfatteeti as jijjiiramni jiru jira namni akka feemasitti suuraa si wajji ka'uu minaamin riskiin si qajeeltee karaa keessatti hin janajanaa kana fa'u dhiirri siraa duraan si tuffate minaamin sitti hin deebine. Janajana ምን ያደርግልኛል? አስሊ ጀነጀና ማፊ ፋይዳ Seetiyyoo gaafii qaxxisaa deebisi qaxxisaa. Haga wal baranne as jijjiiramni jiru jira. Jijjiirama maal obboleettii asliiti bas feemasii ta'ee obboleettii aslii argadheera. Obboleeyyummaa kan fudheera. Ammaa fi duraan jidduu jijjiiramni jiru jira. Waa takka hin beeku. Akkatti kan deebiin deebifne maal feemastee maal godhanii namni si beeka yoo waan beektee waan deebifne. Bashaasha gaa basha namni bashaasha bara homaa hin beeku. Araada አይደለሁም በሻሻ ነኝ። Bashaashaa jettu warra biyya afaru. Akkam fayyaa qabdaa ree ofii? Nagaa qaba wallahi fayyaa mi akkamii nagaa qabdaniisi. Fayyaa. Kaayiroo si fiduu? Maa hin barbaadu naan hin jenne hin gaddi. No amma hin barbaadaara. Namoonni baay'een obboleettii seetaan nutti fuudhi jeen kadhataara ijoolleen hiriyoonni kiyya baay'een. Waan isin jettan maarree waa dinnaa ilma dhufna. Waan Jaarsa obboleessi qabdaa? namaa jedhu hin qabu. Wallaahi. Ilmoo hoo? Hin qabu. Hagana geettaa maa dhabde? Maa jismiin nama madaala ilmoon jismiin isaa kurruusaa bar. Ruusaa jedha. Ee Oromoo irraa birrii guurree Turkii deemnee ilkaan dhaabanna jedha. Akkami waan kanatti walii gala? Laa anasitti dhaabsifatu wada waggaa tokko naan jedhan. Adarii koo የኔ ልዩ thanks so much የኔ ውድ maal jette? Anasitti dhaabsifatu wada waggaa tokko sirraa fudhate naan jedhan. Yee? Waggaa tokko. Ilkaan dhaabatuuf moo? Ee Birrii meeqa? yaani birrii Imaraatii dirham haguma torbaa. No. Dhiisi birrii kana hunda hin baasini. Mucattiin amma kunoo giiftii naa kennite argitee? Ee Jaartii tiyya ta lammaffaati. Jaartii xiqqoo. Hayyee. Baay'ee tokko haftaamidha. Kantiibaa magaalaa Kanaadaatti. Kanaadaatti. Edmontanii. Kanaadaa keessa magaalaa Edmonton jedhamtu kantiibaa akka kunoo wannoo kan akka Adaanech Abeebee kana aangoon isii. Hayyee. Kanaaf ani hin dubbisaanii amsiras dhuguma siin jedha kunoo isillee dhagaa jirti hin dubbisaanii mucattiin tun obboleettii tiyyaa waliin beeynuu garagaratti nu dhalchanii amma wal barannee jetteeni dhayxee isii biratti doktoralleedha duraan gaafa kantiibaan ta'in dura doktora turte mana sii kenniti fooqii jechuudha konkolaataa tokko sii kenniti. Bilaashatti si yaalchifti ilkaan ka jalaati moo ka gubbaa dhaabatuu feeta? Ka jalaa. Dhiisi ka jalaa bareedaa haa ta'u jaarsi qilleensatti mukisee dhungatu jala saniin achi arraba sitti na eegisiin gisiin. Aslii bade wallaa ijoolleen nu waraabdi qasaman billaa ijoolleen nu waraabdi. Wanti maal si waraabanii miti mee takkittiin teessan waraabaa godhanii. Shaarbii sirreeffadha ijoolleen nu waraabdi wallaa lazim aslii bade. Meekaappii minaamina didibadhu kootu ishii bakka bareedi. Laa inni badhu makeup is normal okay no jazeera. Albalga makeup. Anu makeup Bakka jedhu dibatin. ka gubbaa cufadhu ka gubbaa amma ijoolleen dhiironni baay'een ka jalaa kana laalanii si jaalatan tun badabboo jaluma Maal kanaan itti achi naqanii godhan. Asli Gigi kiyyaayyuu bar jalaa qabdi turte hin cuftee barisiinu. Gigi. Akkami ati jaalala kennuu fudhachuu irratti dhalaan kaarruun baay'ee kaafatti jedhe teessanuu kaarruun lama. Simmeetiin kee ka dubartii biraatiin akkami wal dhaba. Asli bade ittaqillaa bannaati. Overiidha garuu namni kaarruu overii akka ta'e itti himin. Haayino. Wal hayidha. Duraan jaalallee qabaachaa turte. Duraan. Ee. Si moo isa dura fixata. No overii san beekuu barbaadeeti. Wallaahi overii. Laafaa yoo ta'e isuma qaba. Laafaa yoo ta'e isuma jette. Jabaa yoo ta'e hoo. Jabaa yoo ta'e isiidha qaba. Kun waan beekamaadha. Echi ati amma uumamaan kaarruudha. Uumamaan kaarruudha. Kaarruu tana yoo cufte. Kaarruu tana yoo cufte. Ilkaanuma qofa cufatamoo simmeetiin keellee normalii akka shamarraniitti deebi'a. I don't know. Hin beeku. Safuudha. Waan safuun balleessine naanta normal waan jiru reality jiru. Natural maal isin hundi keessanuu simmeetii hin qabdanii wushochi usa dhaggeeffadha. Anan raggaxa nama safuu sin jedhu. Safuu eeggadhu naa jedha. Warra Waan safuu daakon irratti duutee safuu safuu jedha bar. Wallahi. Waan homaan balleessine wallahi waan safuu balleessee asliyyee ani waa hin balleessine. Balleessin balleessin. Yoo laafaa ta'e isuma dura dhugaa keeti. Sirri. Yoo jabaa ta'e illee akkasuma jabeessa sa. Hin fixachiisa yoo jabaatan. Ati dhiira akkamii feeta? Dhiira akkamitti heerumuu feeta? Kanarra cimeessaa jabaa barataa aaqila. Ka diin rabbii qabu barbaada. Nu qabaatu baatullee rakkoo hin qabu namuma diinii qabu islaamummaa. Hin jiraanu diinii sirriitti nama beeku fedha. Hin jira jettee yaada akkasirra cimeessa ka jaartiin qabne yookaan jaartiin jalaa duute fa'aa Laa kan fa'aa ta'e. Sodaa rabbii qabu. Hin jiraa miree asliyyee zabanni ammaa kun akir zaman ka kana bichaa barbaadu jira beektee dhabameetii miti bara aslii hin jira garuu iheenu hullumaa azzaman. Fulus. Guutee yoo biyya alaa jedhan mana jedhaa hagam qabdi jedhaa akka Ati amma hagamtu jira jedha. Biyyatti mana ijaarte. Maal goota amma bannaatiin hadaamaa qabaan alhamdulillah. Adaamaa. Adaama guddoo tana Dubaay teettee Adaamatti mana ijaarte. Abboon anaa soofsisi waan hin taane qayyar muudii biraa haasa'ama waan manaa dhiisi. No bareeda amma yoo ati mana qaba jetteen dhiirri. Hin Qabrii barbaadu. ol ba'e. Asliyyee ka mana kiyya barbaadee dhufuun barbaadu kan mininnateen ፈልጎ የሚመጣ ነው እንጂ ቤቴን ፈልጎ የሚመጣው kana nyaata. Amma yoo daftee kaaruu kana cufatte malee hin sodaata waan dhiirri kennu tun ho'ituudha jedha halkan guutuu. Dhiira mana hin Kophaa mana hin jiraatu. barbaaddu. Amma sammuu beektaan dhalaan kaaruun ho'ituu waan jirtuuf ati irraa kaaruudha. Tun halkan takka kophaa buluun barbaaddu jedha dhiirri duuda ofiitti si sodaata. Karaan ishiin deemti. ፋራ አይደለሁም። የፋራ አራዳ ነኝ እኔ የፋራ አራዳ። Ishii bakka. Ka sirrii namaa laalu barbaadan, ka sirrii namaa. Sirrii beektaa, sirrii. Ee, sirrii. Sirrii, warra sirrii saniin. Oromoo Mee sirba gisee ijoollee horii ijoollee. Turkii deemuudha, asirraa nama gara Turkii kana baqachuudha. Sirba gisee ijoollummaa horii eedu tokko naa sirbime. Ani magaalaa guddadhe, barga baadiyyaatti hin guddanne, Roobee magaalaa keessa guddadhe. Baadiyyinnat dhageeffataa ka guddatte sirba duraan yeroo ijoollummaa dhageeffataa guddatte tokko naa sirbi. Sirba gisee ijoollummaa Kadiir Martuu. Gaafa Kadiir Martuu sirba baasatu ijoolleedha. Gisee sani ni baradha. Kutaa 4 baradha. Okay, barumsallee seentee Eefa. kutaa meeqatti addaan kuttee biyya baate? Eebbadee waa እናንተ ittaqillaa rabbakum, waan hin taane hin barreessu. Koomentii dubbisini dhiisina, waliin haasa hin dhaqqabda. Koomentii booda haa dubbifta. Jaaladheeti miti barnoota dhiisuuni eeroo mararana na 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 na. Jaaladheeti miti barnoota dhiisini kan jedhu sirba Kadiir Martuu sun baay'ee jaaladhaa jechuudha. Duuba ni Ka jaalalaa, ka jaalalaa. Kun ka qabsooti, ka qabsooti, ka jaalalaa, ka jaalalaa. Fedhii koo hin taane si ganuuni. Haarumaan na mudee yeroo sanii. Dhiifama naa godhi atumaanii. Badiitoo gurguddoota akkanii. Ansi gata seetee barsiin ganuwaanii. Ansi gata seetee barsiin ganuwaanii. Garaan kun dagatu seenaa gaafa kaanii. Ah. Egaa kalaas asliyyee. Deengadda geemii hojii taphannee sila. Eh? Networkiin kiyya wadeeti. Bareedaadha. Sumayya, Ha? koomentiin dubbisiin siin hin jenne? Neetworkii kiyya. Networkiin kiyya mukateetti faamili. Maali jettu? Koomentiin dubbisiin siin hin jenne, koomentii. Neetworkii keeti? Yaa, kiyya natti fakkaatu. Networkiin si qabe kaa. Isiiti. Sumayya. Hin jira, baran hin dhaga'u jira. Wayyee. Koomentiin dubbi. Qalbiin na wajjin ta'e, dhiisi, koomentii booda dubbifta. Hin dhaqqabda, halkanii guyyaa asirraa afaan ooltee bultee. Shabakaa kiyyaa bar. Deengadda geemii wajjin taphannee nafate. Hin taphanne, amma waliin haa taphannu. Eshi. Asliyyee waliin haa taphannu. Wallahi na kadhu xiqqoo. Bareedaa kiyya, ilma biyyaa, obboleessa kiyya. Yoona nu waraabaa, wallaahi lazim fuutti nu waraabbatte yoona. Maa sodaattaati? Gadhee. Hin sodaadhu indee, nagarre akkatti postote, anuu deebisee postote, Feesbuuka kiyya Sumayyaa jedha bar, hin garre. Anuu postote deebise, maal sodaadha? Amala warra miidiyaa akkana na godhan yoo jette sitti abaasan. Yoo ati callifteetuma karaa kee deemte sitti hin dubbatan. Ani hin sodaadhu, si jammar confidence kiyyaan deema, namalleef hin jiraadhu, fi kiyyaaf jiraadha. Maal na godhan? Ashi bakka. Mee amma geemii taphannaa waliin. Viidiyoo waraabadhu, taappii godhaa fedha qaba. Hundi keessan family. Deemaa achi dhaqaa taappii godhaa. Deemaani yaa'ii waraabbadha, si jammar download godhadhu oguu asirraa bahu. Yalla, waan qabdanillee naa kennaa, namoosisa aslii. Faatoochi mana madaam. Kaasee dhiisa achi. Amma mana madaami. Ilkaan kanan hojjechiisan baqa. Kan Ilkaan tokko. Deemaa achi dhaqaa taappii godhaa, hundi keessan. Hundi keessan. Hundi keessan Asliyyee dhaqaa. Ilkaan hojjechiifadha. Tolee bakka. Thank you, thank you. Galatoo magalee namoosisa doktora kennaa. Hundi keessan achi dhaqaa Galatoo. taappii godhaa. Aslii kiyya galatoomti. Keeriin siyaaseentu keeriin siyaasee.